Gilgaala 1.7. Gaaffii tokkoffaan sarara lakkoofsaa fayyadamuun caalmaa lakkoofsota raashinaalii armaan gadii barbaadee jedha. Amma lakkoofsota gaaffii tokko A yoo hojjennu immoo amma 2/3 tokko lammaffaa yoo hir'isnu meeqa ta'a kan jedhu kan hawaataan 2 fi 3 eenyu? Hawaataan hirama walii xiqqichaa amma kan 2 hiraman 2 lama eda'aa deemaa miti 4 6 8 akkanatti itti fufa. Kan 3 hiraman immoo 3 irraa ka'a. 3 0 jechuu dandeenya. 3 tole. Kan biraa immoo 3 dabalaa deemaa miti 6 9 12 jedha akkanatti itti fufa argitanii. Tokko jechuun itti fufa lakkoofsota 3 fi 2 hiraman baay'eetu jira jechuudha. Kanneen keessaa garuu hawaataa yoo jennu immoo hiramaa walii xiqqichaa hiramaa kan walii xiqqichaa xiqqaa kan ta'e fudhanna jechuudha. Isaan keessaa baay'ee jiru garuu kan walii kan ta'an baay'eetu jiru. Amma fakkeenyaaf asitti erga 8 jennee booda 10 jenna 10 erga jenne 12 jenna amma asittillee 12 jira. Kanaafuu kan walii kan ta'an baay'ee jira jechuudha. Garuu kanneen keessaa kan walii xiqqichaa isa xiqqaa ta'e fudhannaa jechuudha. Kanaaf meeqa ta'a 6 yookiin immoo lakkoofsota kanallee baay'isuu walitti baay'istanii booda immoo haala salphaadhaan barreessuu ni dandeessu jechuudha. Kanaafuu kan gaaffii kanaa maal ta'a jechuudha. Kan walii 6 fudhanna. Amma erga 6 fudhannee booda immoo 6 kana meeqaaf irraa 3 6 hiruu 3 meeqa gaheen isaa tokko kanammoo asitti fidnee 2 kanaan baay'isnaa jechuudha argitanii. Kanaafuu 2 baay'isu 1 ta'a. 2 baay'isu 1 meeqa ta'a? 2 ta'a jechuudha. Amma qoyyabni asitti jiru kun hir'isuu waan ta'eef asitti illee hir'isuu gootu argitanii. Amma kun hir'isuu ta'a. Sana booda immoo haaluma kanaan itti fuftu jechuudha. Amma 6 kana 2 firtu 3 immoo tokkoon baay'istuu jechuudha. 3 ta'a. Asitti 3 ta'a. 2 irraa argitanii. Amma 2 irraa 3 yoo hir'istan hin danda'u miti. Maaliif 2 silaa irra guddaa 3 ta'uu qabaayyuu. Amma waan hin dandeenyeef amma deebiin isaa negatiivii ta'a. Kana jechuun immoo maal jechuudha? 2 kun 3 ta'uuf meeqatu hanqataa? Maaliif negatiivii jechuun hanqina agarsiisa. Hagan hanqata jechuudha. Kanaafuu 2 kun 3 ta'uuf meeqatu hanqata? Tokkotu hanqataa miti. Kanaafuu hanqinni immoo negatiivii waan ta'eef negatiivii 1 6ffaa ta'a. Haaluma kanaan gaaffii kana haa hojjennu baay'ee hojjennu immoo asitti ilaalaa negatiivii jedha. Negatiivii 4/5 hir'isuu 1/2 jedha. Ammoo akkam goona jechuudha. Haaluma wal fakkaataa ta'een hojjenna. Kan walii hawaataan isaanii 2 fi ilaalaa. Lakkoofsonni asitti argaman kun qoobxii waan ta'aniif waliin baay'istu. Yeroo baay'ee yeroo hundumaa jechuu ni dandeessu. Amma lakkoofsonni kunniin qoobxii yoo ta'an hawaataan isaanii baay'ataa walii ta'u jechuudha. 2 baay'isuu 5 10 goonii fudhanna. Maaliif 2s 5s lakkoofsota qoobxii kan jedhaman 2 ofii isaatii fi 1 qofa kan hiramanidha miti. Amma kana jechuun 2 irraa ka'a. 2 jennee 3 5 7 8 hin ta'u 9 hin ta'u 10 hin ta'u 11 13 17 akkas jennee itti fufna jechuudha. Lakkoofsonni kunniin akka waamsisaatti yoo dhufan maal goona jechuudha. Waliin baay'isnaa. Amma kanallee waliin baay'isnee akkanatti argachuu illee ni dandeenya. Hawaataa kan waliillee haala duraan itti hojjenneen kan 2 fi kan 5 jennee baasnee hojjechuu ni dandeenya jechuudha. Kanaafuu maal gochuu qabdu? Haaluma duraan itti hojjennetti hojjenna. Amma kan walii kun 10 ta'a. Amma 10 kana immoo 5 irra. Amma 10 kana 5 erga hirree booda gaheen isaa 2. Amma 2 kana immoo asitti 4 baay'isna. Asitti immoo negatiivii waan jiruuf 2 4 yoo baay'isnu
negeetiivii 8 ta'a miti nama negeetiivii 4 waan ta'eef akka kananii raaffanne maaliif yeroo tokko amma yoo dadhabtanii hojjettan mallattoo kana yoo irraaffattan deebiin keessan dogonkora ta'a. Kanaafuu xiyyeeffannoo guddaa kennuu qabdu jechuudha. Kan biraa asitti qoyyamni jiru immoo kuni ammasitti negeetiiviidha. Qoyyamni jiru kun akka lakkoofsatti fudhatama. Negeetiivii 4-5 yoo jennu kana akka lakkoofsatti fudhanna. Garuu kan asitti gidduu jiru immoo akka qoyyaba jechuun ida'uu isuu yookiin immoo hiruutti fudhattu. Garuu kun akka lakkoofsatti fudhattu jechuudha. Sidii kilaami. Kanaafuu amma qoyyamni asitti gidduu kana jiru immoo negeetiivii waan ta'eef negeetiivii gootanii irra darbitu. Haaluma duraan hojjettan amma 10 immoo 2 yoo hirtan 5 kana immoo tokkoon baay'istu amma negeetiivii tokko naanan jettan jechuudha. Maaliif kan gidduu jiru kun akka qoyyabatti waan fudhattaniif jechuudha. Silaa meeqa ta'ayyuu tole amma meeqa ta'a 15 yoo hirru 12 yoo hirru 5 ta'a. 5 immoo tokkoon yoo baay'istan 5 ta'a. Kanaafuu kun meeqa ta'a 5. Amma lakkoofsota kanneen immoo kanaan dura laallee miti lakkoofsota negeetiivii lamaan walirraa hir'isu walitti ida'uu kana laallee miti. Amma kana jechuun maal jechuu isinitti fakkaate? Negeetiivii 8 irra jirtu haa jennu. Amma negeetiivii 8 irra erga jirtaniin booda 5 irrisaa jechuun negeetiivii irraa gara duuba deemaa jechuu keenya. Amma kana jechuun immoo negeetiivii 8 irraa ni hanqataa jechuudha. Irra xiqqaa ta'aa jechuudha. Deebiin isaa argitanii yuunitii 5 gara duubatti yoo deemtan negeetiivii 13 argattu jechuudha. Miti yookiin immoo haala biraatiin haala salphaa ta'een akkamitti foormulaa jechuu ni dandeenya. Lakkoofsota kana walitti idaataniiti 13 ta'a miti negeetiiviidhaan kaa'uudha. Kamtu isiniif wayya garuu saayinsiin haala konseptiin isaa gaarii kan ta'e silaa akka lakkoofsa sarara lakkoofsaa irratti amma negeetiivii 8 irra jettanii yuunitii 5 yoo deemnu lakkoofsi deebiin argannu kun negeetiivii 8 irraa waan hanqatuuf irra xiqqaa waan ta'eef negeetiivii 13 jettanii yaaduu isiniif wayyaayyuu akka saayinsiitti akka herreegatti. Garuu yoo isin haala salphaadhaan illee foormulaadhaan illee qabuu ni barbaanne yoo jettan immoo lakkoofsonni lamaan kun negeetiivii yoo ta'an negeetiivii irraa yoo hir'istan amma negeetiivii ama hir'isuu baa yoo jettan akka A eda'uu baatti fudhattanii erga deebiin isinii dhufee booda immoo negeetiivii gootu jechuudha. Kana jechuun negeetiivii 2 hir'isuu 3 yoo jenne negeetiivii 5 jenna. Laalaa lakkoofsota kana lamaan walitti idaanee 5 erga dhufee booda negeetiivii galchina jechuudha. Kanaafuu amma kun meeqa ta'a? Negeetiivii 13 ta'a jechuudha. Amma kun negeetiivii 13 kurnaffaa ta'a. Kun haala salphaadhaan salphisuu hin dandeenyu amma kana. Salphisuu hin dandeenyu. Maaliif kallachuu hin jiru, kallachuu hiruu hin jiru jechuudha. Amma kana lamaan yoo kun immoo lamaaf hin hiramu. Maaliif lakkoofsi 13 kun lakkoofsa qopxii waan ta'eef. Amma gaaffiin asitti jiru immoo gaaffii lammaffaatti immoo yoo deebinu moodeelii mumuramaa reektaangilii fayyadamuun caalmaa lakkoofsota raashinaali armaan gadii barbaadi. Caalmaa jechuun yoo gatii isaa barbaada jechuu isaati. Tole kana jechuun immoo amma akkuma amma isiniin jedhetti amma waamsisaan isaanii waan wal fakkaatuuf 4 waan ta'eef kana jechuun immoo waan guutuu tokko bakka qixxee 4tti qoodaa nun jechaa jira. Kinoo waan guutuu tokko bakka qixxee 4tti qoodaa 1 2 3 4 argitanii kuni 1 2 3 4 ta'ee jechuudha. 4 tole amma harka 3 afuraffaa fudhadhaa jedhaa jira. Amma 1 2 3 4 kun 1 afuraffaadha kunis 1 afuraffaadha. Haa barreessu asirratti. Kun 1 afuraffaa kunis 1 afuraffaa kunis 1 afuraffaa kunis 1 afuraffaadha. Amma kan dibuu qabnu nuti maali? 3 afuraffaadha. Harka 3 jechuudha. Harka 3. Bitanii 1 2 3 amma waan guutuu kana dibuu qabnaa jechuudha. Yoo dibdan amma kana yoo dibdan 3 afuraffaa kana dibna harka 3 afuraffaa kana dibna jechuudha. Argitanii harka 3 afuraffaa kana dibna. Kan dibame kun meeqaa jechuudha. Kan dibame kun 3 afuraffaa ta'uusaa agarsiifna. Kan dibame kun 3 afuraffaadha jechuudha. Amma immoo irraa meeqa hir'isna jechuudha. 1 afuraffaa hir'isna. Asitti kan nu jedhu irraa kanarraa kan dibame kanarraa
meeqa hir'isaa nuun jedha. Tokko afuraffaa kana hir'isaa nuun jechaa jira. Tokko afuraffaa kana hir'isaa nuun jechaa jira. Amma kan hir'atu immoo diimaadhaan dibnaa jechuudha. Argitanii kana. Amma kun tokko afuraffaan irraa hir'isnaa jechuudha. Argitanii kun tokko afuraffaan irraa haqama jechuudha. Yeroo kana immoo maal ta'a jechuudha. Kanaaf amma kan magariisni meeqa ta'a jechuudha. Tokko lama afuraffaa ta'a. Maaliif lama baay'isu tokko afuraffaa harka meeqa jira tokko lama fiti yuunitiin isaa sanduuqni tokko meeqa yookiin paartiin tokko meeqa jechuudha tokko afuraffaa waan ta'eef lama baay'isu tokko afuraffaa ta'a. Kun lama afuraffaa ta'a. Kun immoo yoo salphisnu immoo tokko lammaffaa ta'a jechuudha. Kanaafuu amma deebiin kanaa meeqa jechuudha. Deebiin kanaa meeqa jechuudha. Lama afuraffaa kana immoo haala salphaadhaan yoo barreessinu tokko lammaffaa ta'a jechuudha. Yeroo hundaa kanaan salphisnee kaa'uu qabnaa jechuudha. Kana immoo akka duraan isiniin jedhetti kuni jijjiiramuu qaba. Kanallee lama yoo baay'isnu 8 kurnaffaa ta'a. Kan 8 kurnaffaa maaliif waamsisaan isaa wal fakkaachuu qaba jechuudha. Kanas amma 5 maaliif 5 baay'isee 2 5 yoo baay'atu 10 waan ta'uuf akka kana waliin walqixa ta'uuf jechuudha. Kanaafuu kuni meeqa ta'a jechuudha. 5 yoo baay'isnu 5 yoo baay'isnu kun meeqa ta'a 5 irra kurnaffaa ta'a jechuudha. Amma gara reektaangilii mummuramaa moodeelii mummuramaa yoo agarsiifnu immoo waan guutuu tokko amma sanduuqa guddaa tokko bakka qixxee meeqattiin qooda jechuudha. Bakka qixxee 10 qoodaa jechuudha. Argitanii amma sirriitti ilaalaa yoo gaaffii qabdan illee koomentii naa barreessu qabdu jechuudha. Yookiin aallee jettanii baallee jettanii koomentii yoo barreessitan laayik sheer yoo gootan anaaf na gargaara. Maaliif yoo jettan barattoonni biroo viidiyoo kana akka ilaalaniif algooriizimiin yuutuubii isaaniif geessaa jechuudha. Kanaafuu amma kana bakka qixxee 10tti yoo qoodnu kana tokko 2 3 4 5 6 7 8 9 argitanii amma sarar 9 yoo godhu immoo sanduuqa meeqatu jira jechuudha. Sanduuqa 10tu jira. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 argitanii 10 tokkoon isaanii meeqa jechuudha. Tokko kurnaffaadha. Kun tokko kurnaffaa akkana jechuudha. Tokkoon isaanii tokko kurnaffaadha jechuudha. Tokko kurnaffaa akkana jechuudha. Argitanii tokko kurnaffaa kana jechuun immoo maal isinitti fakkaata? Tokko kurnaffaa baay'isuu 10 maaliif tokko kurnaffaa meeqa jira jechuudha. 10 waan jiruuf jechuudha. Kana 10 immoo meeqa ta'a? Kuni tokko waan ta'eef 10 yoo hirru meeqa ta'a? Tokkoffaa jechuun isa guutuu tokko kan hin qoodamne jechuu keenya. Kanaafuu amma asitti maal goonaa? 8 kurnaffaa dibnaa. Nama 8 kurnaffaa haaluma magariisa ta'e nama magariisa kanaan haa dibnu haa jennu. Lama hambisnaa miti kanarra lama hambisna kinooti lama hambisna. Laala amma kan dibni kun harka meeqa jechuudha. 8 kurnaffaadha jechuudha. Maaliif 1 2 3 4 5 6 7 8 si'a tokko kurnaffaan 8 kurnaffaa waan ta'uuf jechuudha. Amma kan dibni kun maali jechuudha. 8 kurnaffaa waan ta'eef kanarraa immoo 5 kurnaffaa hir'isna jechuudha. Kana jechuun 1 2 3 4 5 kana hir'isna. Kana immoo diimaadhaan haa dibnu haa jennu. Amma diimaadhaan yoo dibne kana keessaa amma 8 kurnaffaa erga dibnee booda kanarraa meeqa hir'isna? 5 kurnaffaa hir'isna jechuudha. Kana immoo diimaadhaan haa goonu. Diimaadhaan tole. Amma kun akkana ta'a miti? Laala. Kun meeqa ta'e jechuudha? Kun meeqa? Harka meeqa jechuudha? Kan dibame kun 5
Okay. 5 kurnaffaa kan dibame kun jechuudha. Amma meeqaffaarraa 8 kurnaffaarraa 8 kurnaffaarraa meeqa harka meeqa irraa haqne jechuudha, irraa hir'isne jechuudha. 5 kurnaffaa yoo hir'isnu harka meeqa tafe amma 1 2 3 3 kurnaffaatu hafee jechuudha. Beektanii 3 kurnaffaatu hafee jechuudha. Haala kanaan laaluu dandeessu. Komentii irratti A jedhaa barreessaa. Tole. Share godhaa, laayikii barattoonni laayikiin goonellee akkanuma laalu anaaf waan fayyaduuf subscribe illee godhaa, komentii naa barreessaa. Yoo komentii homaa hin qabaanne illee A jettanii yoo naa barreessitan anaaf na fayyada. Tole. Saniifi tole gara gaaffii sadaffaatti yoo deebinu immoo kanneen armaan gadii shallaqqii jedha. Amma kana hojjenna amma. Kana yoo hojjennu kana asitti kun negatiivii 13 miti. Ammasitti hammattuu jira. Hammattuu kana balleessuu qabnaa mee dura. Negatiivii 13 negatiiviidhaan poozitiivii ta'a 15. Kana jechuun immoo haala barbaadaniin hojjechuu ni dandeessu. Iddoo yoo jijjiirtan 15 akka poozitiiviitti 13 immoo akka negatiiviitti akkuma jiruun fudhatu jechuudha. Argitanii? 15 kun poozitiivii ture, ammasitti illee poozitiividha. 13 immoo asitti negatiivii ture, asitti illee akkasuma jechuudha. Argitanii? Akka dogongoree amma 2 hir'isuu 3 fi 3 hir'isuu 2 jettanii akka saniin fudhatina. Maaliif kun negatiividha, kun poozitiivii waan ta'eef. Argitanii? Kun poozitiividha, kun negatiivii waan ta'eef akkasii miti. Akkasii miti. Akkas osoo hin ta'in akkuma lubbuu isaa waliin fudhattu jechuudha. Akkuma guutumaan guututti fudhattu jechuudha. Argitanii? Negatiivii 13 eda'uu 15 yoo jettan kana 15 hir'isuu 13 kana isiniif wayya yoo iddoo jijjiirtan kan 15 irraa 13 yoo hir'istan kun baay'ee salphaata jechuudha. 2 ta'a. Argitanii? Haala biraatiin immoo maal jechuu isinitti fakkaate amma sarara lakkoofsaa irratti akkan haa goonu. Sarara lakkoofsaa irratti negatiivii 13 asitti jirti haa jennu. Negatiivii 0 immoo garanna jira haa jennu. Amma lakkoofsa xiyyeeffannoo kan kennuu qabnu lakkoofsa barbaadnu irratti gooneeti. Negatiivii 13 irratti amma maal goona jechuudha. Yuunitii 15 ammasitti poozitiiviidha miti. Yuunitii 15 gara fuulduraatti yoo deemnu kana meeqa arganna jechuudha? 2 arganna. Maaliif isinitti fakkaate amma akka waliigalaatti negatiivii 13 irraa gara fuulduraatti yoo deemtan kana lakkoofsichi argamu kun gara 0tti waan dhiyaataa deemuuf lakkoofsa gatiin argamu kun negatiivii 13 irraa hin caalaa. Isinii galee garuu amma silaa kun hir'isuu yoo ta'e gara duubatti yoo deemu kana irra xiqqaa ta'aayyuu. Garuu amma kun maali poozitiiviidha. Negatiivii 13 irraa kaasnee laala yuunitii 15 gara fuulduratti yoo deemu jechuudha. Poozitiivii 2 argata. Kanaafuu haala lamaanuu laaluu ni dandeessu. Amma kun maal ta'a? Deebiin isaa 2 ta'a jechuudha. Tole amma kana balleessee 6 tokko sadaffaa hir'isuun kun hammattuu balleessuudhaaf jechuudha. Eda'uu ta'a. Negatiivii baay'isuu negatiivii poozitiivii waan ta'uuf jechuudha. Kun maal ta'a jechuudha. Negatiivii poozitiivii waan ta'uuf kana sirriitti hubachuu qabdu. Negatiivii amma negatiiviin badee jira. Kanaafuu kun maal ta'a? 5 guutuu 3 afuraffaa ta'a jechuudha. Argitanii yoo barreessu xiqqoo ishii balleessee jira garuu amma 1 sadaffaan tun 6 irraa xiqqoo ishii tole. Gaafiin maal ture? 6 guutuu 1 sadaffaa eda'uu 5 guutuu 3 afuraffaa jedhamee kana gara firaakshinii sirrii taanetti yoo jijjiiru sirrii taanee fi sirrii kan jedhamu immoo proper and improper fraction number kan jedhamu illee sirriitti hubachuu qabdu. Kana jechuun A irra baan amma A yoo caalee fi A irra guddaa baa yoo ta'ee fi A irra xiqqaa baa yoo ta'ee jechuu keenya. Kun kan A irra xiqqaa baa A irra guddaa baa yoo ta'e kan sirrii hin taane jedhama. Gara fuulduraatti illee sirriitti ilaalla jechuudha. Kanaaf amma kun meeqaa? 19 kun 19 sadaffaa fi 23 afuraffaadha miti. Kanaafuu kan walii meeqaa? Kan walii 12. Amma 12 kana 3 yoo hirru 4 ta'a. 4 ta'a miti. Kanaaf yoo hirru 4 immoo kanaan baay'isna jechuudha. 4 meeqaan?
sagaleen 20 yoo jenne 80 ta'an 80 keessaa 4 76 kun walitti meeqa ta'a 76 eda'uu asitti immoo kanaan yoo baay'isnu meeqa ta'a kanaaf yoo hirru meeqa ta'a 3 immoo 23 immoo meeqa ta'a 69 kanaafuu kun meeqa asitti 69 gooneet kan lakkoofsota kana walitti hidhaaneet ilaala 76 eda'uu 69 kun meeqa 5 kun walitti 13 14 145 kun meeqa ta'a 145 irra 12ffaa argitanii amma lakkoofsa kana immoo bakka qixxee lamatti yoo qoodne akkana ta'a miti amma deebiin gaafii kana ta'a jechuudha garuu yoo salphisuu qabne yoo salphachuu danda'e jechuudha amma kun lamaaf hin hiramu kun lamaaf hin hiramu kun hoo lamaaf hin hirama kanaafuu lamaanuu lamaaf hin hiraman jechuudha tole sadii immoo kun ni hirama kun immoo lakkoofsi sadiif haftee malee hiramu akkamitti beekamuu danda'a lakkoofsota asitti jiran kan walitti hidhaanee sadiif yoo hiramuu danda'e jechuudha tokko eda'uu 4 5 10 immoo haftee malee sadiif hin hiramu haaluma kanaan itti fufna amma konseptii kana erga fayyadamtan yoo isiniif gale gaafiiwwan biroollee haaluma kanaan itti fuftu jechuudha amma lakkoofsa kana bakka qixxee lamatti yoo qoodne 144 fi tokko yoo jenne 145 ta'a miti kan ta'a miti kanaafuu amma kana immoo irra 12 yoo goone amma kana jechuun immoo maal jechuudha kana jechuun 144 irra 12 eda'uu tokko 12ffaa kana jechuun 144 jechuun 12 jechuudha 12 144 waan ta'eef eda'uu tokko 12ffaa kana jechuun immoo 12 guutuu tokko 12ffaa jechuu keenya gara firaakshinii makamaatti jijjiirree deebii keenya yoo deebisnu jechuudha argitanii kana jechuun amma maal kuni deebiin isaa maal ta'a jechuudha 12 guutuu tokko 12ffaa ta'a caallee yoo hojjennu amma caammoo yoo hojjennu amma gaafiiwwan biroo immoo mee haala saffisaan haa hojjennu amma kana immoo yoo hojjennu meeqa ta'a negatiiviin 12 gad sirrii keessaa yoo ba'u 12 ta'a 12 hir'isu 8 kun 4 kana immoo yoo hojjennu negatiivii 17 hir'isuu eda'uu ta'a 6 hir'isuu amma negatiiviiwwan walitti aanan yoo walitti finne hoo negatiivii 17 negatiivii 5 eda'uu meeqa eda'uu 6 kun negatiivii 22 maaliif lakkoofsotni lamaanuu negatiivii waan ta'aniif walitti hidhaanii negatiiviidhaan keenya eda'uu kana jechuun immoo haala kamiin hojjenna yoo iddoo jijjiirre hoo 6 hir'isuu 22 argitan amma asitti 6 poozitiiviidha asittis poozitiivii 22 immoo negatiiviidha asitti illee 22 haala kanaafuu amma 6 kun 22 ta'uuf meeqatu hanqata 16 miti kanaafuu deebiin isaa negatiivii 16 ta'a jechuudha tole kun negatiivii 16 ta'a jechuudha kan biraa immoo kana amma kana yoo hojjennu immoo yoo hojjennu immoo negatiivii kun okay negatiivii tuqa 5 okay hir'isuun poozitiivii tuqa kana jechuun immoo iddoo jijjiirru 0 tuqa 8 hir'isuu 0 tuqa 5 kun meeqa ta'a 0 tuqa 3 ta'a jechuudha tole asitti immoo 12 kana qabnee 12 hir'isuu jenneeti amma negatiiviin 7 kun gad sirrii keessaa yoo ba'u meeqa ta'a 7 ta'a miti kanaaf hammatu keessa keenya maaliifi gatiin kana waan barbaadamuuf jechuudha gatiin kana meeqa hammatu keessa gala amma 12 hir'isuu 7 goonaa jechuudha kun 5 ta'a tole kanammoo yoo hojjennu negatiivii tuqa 8 hir'isuun poozitiivii ta'a tuqa 6 eda'uu meeqa 5 amma kuni lakkoofsa guutuu waan ta'eef 5 qofaatti dhiisnee lakkoofsota kana hojjennaa jechuudha kanammoo hojjechuuf immoo iddoo jijjiirraa 0 tuqa 6 hir'isuu 0 tuqa 8 kanammoo
0.8 ta'uuf meeqatu hanqata? 0.2. Kanaafuu 5 irraa 0.2 yoo hir'isnu 4.8 ta'a jechuudha. Kanallee haala duraan hojjannaa jechuudha. Argitanii amma kana akkamitti hojjannaa? Amma lakkoofsota kana walitti baay'isnee tokko irratti edaana. Negeetiivii kun booda irratti negeetiivii goota. Amma kan 7 yoo baay'istan 21 immoo eda'uu tokko 22 sadaffaa. Negeetiivii 22 sadaffaa. Asitti immoo kana baay'istanii 18 irratti 5 23 dha miti. Negeetiivii 23 irra meeqaffaa? 6ffaa. Kan walii meeqa? 6. Kan walii 6 erga fudhattanii booda amma immoo asitti 2 negeetiivii 44 hir'isuu kan immoo 6 tokko 23 kun meeqa ta'a walitti? Negeetiivii 67 miti. Negeetiivii 67 irra meeqaffaa? Irra 6. Kan immoo negeetiivii 66 hir'isuu tokko irra meeqaffaa? 6ffaa. Kan immoo negeetiivii 66 hir'isuu 6 irra 6 tokko 6ffaa. Kun immoo meeqa ta'a? Negeetiivii 11 irraa kana hir'istuu jechuudha. Kana jechuun immoo negeetiivii 11 guutuu meeqa ta'a? Negeetiivii 11 guutuu tokko 6ffaa. Ta'ullee ta'uu baachuullee danda'a. Garuu isinii irra deebi'aatii hojjedhaa. Haala saniin hojjetama. Kun hoo amma asitti negeetiivii 12 hir'isuu 5 amma asitti immoo hammattuu kana balleessuuf poozitiivii goona. Kana negeetiivii 17 maaliif walitti edaanii negeetiiviidhaan keenya asitti immoo kana immoo iddoo jijjiirraa negeetiivii 3 hir'isuu 17 3 kun 17 ta'uuf meeqatu hanqata? 14. Kanaafuu negeetiivii 14 ta'a jechuudha. Amma haala kanaan hojjettu